biyya akkam jirtan dhagaa keessanii. Namoonni hedduun piroojektii dooks irraa kooyinii hedduu argatanii jiran dhugaan jiru. Kunoo isa kana jechuu biyya isa kanarraa kooyinii hedduu argatanii jiran eeganii diroppii listii baasee torbee lamaan kana keessa jechuu piroojektii kanatti aanee bareedaan kamii wanta jiruun isin barsiisuu deema. Namoonni hedduun inni kun dabruudhaaf arra ogguuniitti dubba deemnee ilaallu sheenoonii jedhamu kaan ogguu qarshii argatu argan jechuudha. Telegiraama keessan irratti piroojektii kana fakkaatu hordoftanii kooyinii bareedaa argachuudhaaf asirratti piroojektii haaraa dhufe firoog jettanii katabdan. Isa kana jechuudha. Liinkii diskiriipshinii jalaan isin ifaa isa haarawa hordoftoota 1795 qofa qaba. Yeroo bantee immoo interfeesiin isaa kana bifa kana fakkaata jechuu akkuma dooksiitii wajjin wal fakkaata. Akkuma seenteen kooyinii jalqaba eejii telegiraama keetirra dhaabbatee kenna. Tartiiba kanaan fireendiyaatii afeerteetu jira yoo nama afeertee kooyinii 330 kenna. Asiin namoota liidar boordirra jiran jechuudha. Kun abdii sodaachisuun qabu nama yeroo tokkotti nama 100 afeerutu jira haga dandeessu qofa afeerta. Inni biroo immoo taaskiitu jira aktiiviitii jooyin godhuu qabdu. Isa kanaas jooyin yeroo goote kooyinii haga tokko ni argatta. Kan biroo hiriyoota afeeruu qabda. Sagantaa hordoftee guyyaa guyyaan seenuu keetiif deeyilii riwaardii jira. Jalqabuma isaa kanarraa yoo fayyadamte dhuma piroojektii kanarratti yeroo inni diroopilistii baasee qarshii bareedaa argachuu dandeessaa isiin jechuun barbaada. Liinkis diskiriipshinii jalaa argattaa. Inni biroo ammoo piroojektii CATI jettee katabda. Isa amma bannaqa. Nama yuusera miliyoona 1,800 qaba. Yeroo banna ilaallu bifa kana fakkaataa jechuudha. Kan dooksii wajjin wal fakkaataadha. Hoomii kanarratti taaskii inni sii kanne jooyin goota sana booda hiriyoota ni afeertaa. Hiriyoota guutuu afeerte kooyinii argattaa. Guyyaa guyyaadhaan seentee bahuudhaaf immoo deeyilii riwaardiitu jira jechuudha. Piroojektiin kun baay'ee bareedaadha. Liinkii isaa immoo diskiriipshinii yuutuubii teenyaa kana jalaa argattu jechuudha. Galatoomaa.